Ashamaa harka fuune isiniin jenna. Akkuma waada walii galle viidiyoo xiqqoo qabadhee isinii dhufe yoo dawaa isiniif ta'e jechuudha. Namoonni maallaqa hojjechuudhaaf tattaaffii qabdan dhugaa isinii dubbachuudhaaf hojjetan malee birriin hin argamu. Hojjettu malee danfitu malee hin argamu. Yeroo moobaayiluma harkaa qabdaniin maallaqa akkaataa itti hojjettan onlaayinii irratti jedhan waan salphaa fakkaata. Garuu jabduudha dubbiin. Yoo hojjette birrii argatta. Yoo hin hojjenne birrii hin argattu. Dhugaan isinitti hima. Garuu maal jechuu barbaadeeti aappuma nuti jennu kana seennee birrii irraa gattoon hin danda'amu jechuu barbaadeeti. Karaa inni kwaalitii inni itti siin kaa'een yoo hojjetteen ala wanni ati argattu hin jirtu. Aappii gabbuuftee maallaqni irraa sii argamu hin jiru. Akkaataa itti irraa argamu immoo siif hin hima. Birrii guddaa, birrii jabaa, biizinasa bareedaa irraa argachuu akkaataa itti dandeessan isiniif hin hima. Wallaahi laziim waan dhugaa jechuudha. Aappii pooppoon gaafa biyya keenya keessa dhufa mata sadi dura namoonni dursanii aappii sanirratti ejentii ta'anii hojjetan har'a asiin jiran jechuudha. Guyyaadhaan birrii isaan nyaatan nan amantan jechuudha. Kanaaf aappiin kunis amma biyya keenya keessatti gabbu'ee baankota biyya keenyaa hunda wajjin walii galtee waan godhaniif isinis daddaftanii gara aappii kanaa dhuftanii irraa akka fayyitan isin gaafadha jechuudha. Asumaan gara aappichatti fiinna jechuudha. Aappiin kun birrii isin hin barbaachisu. Kafaltii takka isin hin barbaachisu. Kafaltiin inni isin barbaachisu daataa keessan, waayifaa keessan qofaan hojjechuudha. Yeroo hojii hojjettan fa'aa bantanii yoo lafa keessan sa'aatuma ati teessuun kooyina sii isaaba. Pooyintiin inni sii isaabu immoo deebi'ee gaafa 100 guuttee maallaqa biyya keenyatti jijjiirtee baafatta. Baafadheetis argee viidiyoo dalagee isinii ergeetiin jira. Tiiktookii kiyyala seentaniitis laaluu dandeessan jechuudha daftanii. Shamaa harka fuune isiniin jennagaa. Salaamtaa sin daganne. Assalaamu alaikum warahmatullah. Maallaqa kana akkaataa saayimni kiyya kuni aappii kanarraa maallaqa ittiin baafachuu wallaalee itti himee na bira dhufee itti irraa baasee fi mee ilaalaa dhugaadha moo soba mee ilaali noofa. Baay'ee barakaatu. Harragaa moobaayiluma harkaa qabdaniin meegaa irra fiigeetiin isin garsiisa. Biizines akkaataa ittiin hojjetti sadaffaadha. Aappii kana mucaa saayiba kiyyaa tokkoof garsiiseetiin akka inni hojjetu godhee anna gammachiisee har'a na bira dhufee baankota biyya keenyaa kana laalame. Baankota biyya keenyaa kana laalame. Nigdi baankiin jira, teelee birriin jira, awaash jira. Wanni hin jirre hin jirtu jechuudha. UCD waan innis baafachuu dandeessa jechuudha. Mee ilaali. Kijiba moo dhugaadha. Yeroo maallaqa kana fuudhee gara baankichatti dabarsuuf illee numa laali. Yeroo nagarsiisii asirratti garsiisu haala kanaan baafate jechuudha. Teelee birriin baafattus nigdi baankii awaash asirra jireenya olaanaa mala. Nigdi baankiidha kan inni tuqaa jiru kun teelee birriidha. Awaashi absiin baankiin hin jirre hin jiru. Namoonni irraa taa jiran koota wajjinis hojjechuu isin jaa wallaahi laziim. Maali TikTok irra teessee bu'aa siif hin qabu. Laalamma guyyaan itti baasellee laaluu dandeessa. Guyyaan ani itti baasellee laaluu dandeessa. Laal kijiba moo dhugaadha. Birrii meeqa akkaan baasellee laaluu dandeessa. Kuma meeqame 16,000 fi meeqame nin dogoggore. Sorry guyyaa duraati qarshii 1,697 na fakkaate. Akkasii maallaqa kana baafatee dhugaa nasa'uu didee waliigalatti maallaqni an baasee fi akkaawuntii isaatti irraan gaate 73,000 fi 73,813 na fakkaate yoon ni mirqaane yoon dogoggoruu baadhe akkaawuntii isaati irratti wanni waliigalatti galeef hagan takka jechuudha obboleeyyan kiyya. Waan dhugaati malee waan kijibaati miti. Aappiin kun garuma aappichatti isinii fiigame. Okay, aappichi kana haala kajoo kana asiin liiv
naan ayyamu kaameeraan akkanatti qayyi nagarsiisaa jira. Kanaaf aappuma isa fakkaatu irratti isin garsiiseeti yeroo sadarkaa bakka tanaa ga'e kanaan deebi'ee isin. Okay. Meesoo kanarra mee haa isin garsiisu. Meesoo kana haa isin garsiisu mee wal fakkaataadha jechuudha. Amma gaa meesoo irrattiin tuqaa akkanatti banamaa jira ni eeggattan. Baname akkana sii fidaa googilii filattan amma yeroo kana. Maal filattanii? Googilii filattan jechuudha. Googilii filanna jechuudha. Googilii irratti uyitanii iimeela qabaachuu qabdanii. Iimeela qabaachuu qabdanii. Ani imma iimeela hedduun akkana fayyadama jechuudha. Iimeelli kun hundi kiyyaa kana keessaa tokkorrattiin isin garsiisa ga'a. Kana keessaa teekinooloojii qajeeluu kanarrattiin tuqaa fudhachaa jira laala. Akkan aappii yeroo jalqabaatiif gisee buufattan haala kanaan banattan jechuudha. Amma akkanatti banamee akkana banamee yeroo baname wanni isin dagachuu hin qabne Itoophiyaa bakka kana tarree bakka tanaa jirti Itoophiyaan oolaa bakka kanatti Itoophiyaa kana xuyitan jechuudha. Itoophiyaa xuyitan jechuudha. Okay. Itoophiyaa xuyitanii san booda asiin namoota kanaa wajjin haasa'uu dandeessan seentanii. Kana booda maaltu jira? Kana booda as jechuudha. Bakka akka viidiyoo fakkaattu kana xuyitanii ishaaraa kennitan jechuudha. Ishaaraa oljii, gajjii, afaan bani, labbaa deebii akkana jee isin jetti. Isinis akkuma isin jettu san wajjin akkana jettan jechuudha. Ishaaraa isin fudhataa gara hojiitti seentan jechuudha. Amma gara aappicha reefu liivii na dhorke sanittiin deebi'ee isin garsiisa. Iyyaas kanaa qabadhaa turtii gaarii isin wajjin.